qabsaawonni keenya kan kaleessa wajjin qabsaawaa turres firiidhaa fi bu'aan isin buuftan arraan tana daddaraaraadhaa jirti. Abdiin kutatinaa bakka jirtanitti qabsaawonni keenya kan haaraatti qeyroo fi qarreen ammaan tana bifa haarayaan qabsoo finiinsaa jirtaniis Oromiyaa keessatti galanni keessan bilisummaadhaan haa galu isiniin jecha qabsoo irraa abdiin kutatinaa itti fufaa isin duuba jirra. Rabbii gaditti abdiin keessan rabbii tokkichaadha. Rabbii gaditti saba keessan Oromoodha. Saba keessan Oromoodha. Isin duuba jira. Akkuma warri bilisummaa dhandhame falmatutti nuti kaniihuun bilisoomin caalaa hadhooynee falmachuudhaatu nurraa eegama. Abdii akkan kutanne wal yaadachiifna karaa qabsaa'ota Oromootiin. Haalli ammaan tana jiru dhibbaa dhibbatti hedduu nama gammachiisa. Sheer godhaa firaas alagaas gayaanii warreen silaa gartee following godhin follow godhaa nama biraallee akka dhaga'utti jechuu barbaadeeti. Kan barbaadda waraaballee viidiyoo kana ani tiyyaa YouTube irratti waa hinaasawu maaliif biizinasa takkaa'u maallaqaaf waan hin deemneef jecha ani Facebook marratti hinaasawa isin akka feetanitti waraabdanii viidiyoo kana Facebook irratti wanti maali YouTube irratti illee maxxansu mirga guutuu isinii kanneetiin jira. Qabsaa'ota sabboontota qabsaa'ota hoggaa jennu warra dirree qabsoo qofaa rasaasa dhahee lubbuun duu qofaa miti. Warreen namoota lubbuudhaan wareegamaa jiran Oromiyaa keessatti wareegama kafalaasan jiran deeggaru cinaa dhaabbatu waa hundaanuu isaan san utubuudhaaf hamilee isaanii eeguudhaaf isaaniin dhaadatu hundinuu isiniis qabsaa'u akka jirtanitti akkasitti if hubattanii sammuu teessan akkasitti ifitti himuudha qabdan. Yeroo ammaan tanaaf waan jirurraa hin isinii haasa'uu barbaada. Amaarri warra kaleessa akkumaan amma dura isinii hime wanni niinan isinii hime irra dhuftan irra guddaan keessan gartaniisi. Namoonni yaada kannachuu barbaadan isinillee ol baasee yaada isinirraa hin fuudha rakkoon takka hin jirtu. Boodaan ol si baasa. Kanaaf maaliin jechuu barbaade bara Oromoo qawwee hiikkadhaa jedhaniin uummata gabroome. Uummanni nu gabroomse ammoo ijoollee ama 12 takilaash ol fuudhuu dandeessu irraa hanga dullacha amata 80 90 kagartee hularra gaddeemutti amaarri qawwee hidhachuu qabaa jedhaniiti labsa labsatan. Amaarri qawwee hidhachuu qaba ifittisuu qaba. Tatiyaa teenya akkamiin nagaa fayyaada addeeti dhiyaadha. Dhageessanii amaarri qawwee hidhachuudha qaba. Xiqqaarraa hanga guddatti namni tokko kan afaan Amaaraa dubbatuu fi kan dhalaan Amaara ta'e qawwee hidhachuudha qaba. Oromoo ammoo ableedharraa guuraa jiran jechuudha yeroo kana keessatti. Wanni ammaan tana injifannoon bareedaan haalli bareedaan deemaa jiru waraanni mootummaan gartee Koloneel Abiyyi Ahmadiin hoogganamu kan dhalaan Oromoo ta'e hamilee fi gammachuudhaan dhaqee lafa Amaaraatii fi lafa Tigreetti akka lolaa hin jirre akka dhaqetti booji'amu akka dhaqetti harka kannachuu akka dhaqetti faca'u kaan ammoo kan biyyuma sanuun dhayu jee waraana bilisummaa Oromoo dhaqee qawweedhaan wajjiin harkaadhaa jirtan. Haala bareedaa waraana bilisummaa Oromootiin wajjin akka deemaa jiruutu mul'achaadhaa jira. Baadiyyaa biyya koo niin erga xiqqoo niin erga isin hundaafuu niin erga. Yeroo ammaan tana yeroo seenaa xurooytuu ifirraa awwaallee seenaa haaraya gootowwan keenya karaa kaleessa nu garsiisan san irratti cimnee falman yeroo sani. Waan adda addaatiin dhagayaa jira miidiyaa kanarratti waan adeemaadhaa jiru. Jara keenya biitii ollaa takkallee nu dhawaa hin jirtu namoota ja'aniin harka eeltiraan nu dhawaa jirti eeltiraan abashaa waan taateef jecha. Biitii biraa nu dhawaa hin jirtu eeltiraan nu dhawaa jirti eeltiraa fi abiyyi tokko. Garaagarummaa takkan qaban arraan tan Oromoo tana ajjeefneetiin nugusummaa Isaayyaasii fi abiyyi eeyinaadhatti jiran. Oromoon qawwee haa hiikkattu warra nuti gartee battala dirree lolaa fuuldura keenyee gartee finnu malee namni kaan qawwee hidhachuun qabu. Amaarri immoo dhalti Amaaraa tan dhalattee afaan Amaaraa dubbattu xiqqarraa hanga guddatti kilaash fannifachuudha qabanii. San jechuun maal jechuu? Hoggaa Tigrees finne Oromoos ni dhabamsiifna takkan hambifnuu jechuudha. Oromoo lafarraa hayna Oromuma jirmachuu nu dhufte tana hoggaa as deebine isii tana balleessina gabaabsinaadha.
gayaan dhaqqabsiisaa nama hundaa'u. Oromoon ammoo ni dhabamsiifti malee ni balleessiti malee hin baddu tana booda. Ni lolanna ni falmanna nama gabroomeetu jara keenya rakkina keessaa hin baane hanga raroo gabrummaa tana akkasitti irraa baasee darbu. Raroo gabrummaa tana firraa baasee darbuudhaaf qabsoo hadhooytuu nu foosisa. Kaleessaas godhaa turre bakka jirrutti ammaas itti fufnaan dhiifnu qabsoo. Dura dhaabbanna hin beeknu Itoophiyaan haa ciccittu haa kukkutamtu. Itoophiyaan ajooytu Itoophiyaan kaansari Oromoodhaaf. Joollota tokko tokko artistoota tokko tokko kan hedduu kabajaa Oromoon qabduuf kan jaalatuutu arraan tana waanuma hin taane maxxansaadhaa jira hedduu waan nama gaddisiisu garuu waan hin ju'uunis hin qabu maaliif jennaani artistoonni silattuu karuma qilleensi oofe deema waan ta'eef jecha guddaa jecha hamaallee miidiyaa kana gubbatti jechuunis hin barbaadu ammoo gadaan gabroonfataadhaa dabree jira falmaadha tan itti jirru mee obsi yaaboo jarjarte baadaama olin si baasaa obsi saboo baadaamaadha mee kamittiin ol si baasa gaasii hun arku yaaboo ani wannuma keetuun arku mee kamittiin invite si godha yaaboo aniin kun warra baadiyyaati maasi invite kana nama godhuun beeku akka keessanii warra magaalaatii miti abbaa daamaa haya mee ol bahi waan jettu ji ol bahi waan jettu ji sitti ergeetiin jira dhageeysan Hello. Daandii dhugaa akkam? awoo nagaa fayyaadha Na bira halkan ifaa dukkana kee jira. Mee yaada babbareeddu takka jira. Ani yeroo hundaa beektaa nama ijjannoo qabuuf nama argitee kaayoo ofiitti irraan jala hojjaa ta'uu ni fedha. Nama kijibdu akkanumaan argitee baatii lama sabboonummaa argattu fedhu dhugaa siima. fayyaade Tokko waa takka wanna jedhutu jira. Anillee akka nama tokkotti miidiyaa gubbarratti waa hedduu dubbataa ture. Sagalee namallee taa ture. Bakka geette ga'uu baattee haga beekumsi kiyyaatti waa jechaa ture. Amma keessaa harka fudhadhe. Maaliifin harka keessaa fudhadhe seenaa kiyyarraa dubbadha. Waan harka keessaa fudhadhe qaba. Tokkoffaa sabni Oromoo bal'aan baay'ina guddaa qabu kuni takkaa waraana adda bilisummaa Oromoo Tigree balleessinaa wayyaa nafxanyaa balleessinaa jedhu dhageesse. Kaayoo qabna kaayoo kennaaf eenyummaa kennaaf biyya teennaaf qabsoofna jedha malee saba namaa maqaan dha'u. akkasi Dhaabni yookiin dhaabni adda bilisummaa Oromoo sabni kaayoo ofii qabu eenyummaa ofitti amanu akkana jedhaa jira. Oromoon odoo Oromummaa ofii qabdu. Oromoon odoo argitee eenyummaa lafa abbaa isii qabdu. Odoo waan kaleessa itti argitee buqqaate beeytu arra faallaa garagaltee namicha argitee mataa gadi uummata Oromoo ciru nabiyyii jedhee namni Oromoo akka balleessu kan gootise nafxanyaa odoo hin taane dura Oromoo ture jecha. Kanaaf dhugaa yoo walitti abbaan fedhe naa jibbu naa jaalatu. Namni namicha kana bakka guddaa kennee Nobel Prize akka inni argatu ka godhe Oromoodha jecha. beekamaadha Sabni kiyya kuni daandii dhugaa kiyya wanni garana sabni kiyya guddaan ati amma warra amma xiqqoo Oromoon jaalatu sagalee qaban wayii hedduu maxxansanii jechuudha ati reeffisa irraa waa takka waan kaafnu jira. Dafnee nama faarsullee haa dhiifnu dafnee nama arrabsullee haa dhiifnu. Kaayoo adda bilisummaa Oromoo kan amma argitee arra waraana keessa jiran hattuu gantuu kijibdu jecha irra duulaa turre. Eenyu namni yoo wal sobne malee yoo wal kijibne malee haga sheeka ga'utti koofiyaa matarraa fudhatee adda bilisummaa Oromoo irra duulaa ture. Dhiyoomu tana. Arra adda bilisummaa Oromoo irratti duulteef irratti duuluu baatteef adda bilisummaa Oromoo dhiiga ilmaan Oromootiin ijaaramee dhiiga ilmaan Oromootiin gad dhaabbatee haga Oromoon dhabamtee addunyaa irraa dhumtutti hin dhabamuu jecha adda bilisummaa Oromoo ima jiraata bakka hundallee jiraata. hangas naa beeynaa walii galle abbaa daama fayyaa naa dayi hangas beeynaa walii galle karaa iyyarra dhufte shakkiin godhin Takka immoo wanni ani beekta ejjennoo kiyya waan keessaa qabsoo keessaa sagalee namaa ta'uu didee keessaa sagalee siimuufi. Tokko immoo lammaffaa bararraa baratti goota gannuu bahe sabboona gannuu bahe ebalu qabsaa gannuu bahe jennee harka dha'uu kanallee osoo dhiifne wallaalummaa akkanaa kana qabsaan duruuyyuu goonni duruuyyuu ija saba duratti asiin bahu gootummaa ofiitiin qabeenyaaf lafa abbaa isaatiif lola bakka jirullee taa'ee waraanni adda bilisummaa Oromoo warra arra miidiyaa irratti harka dhoofnuuf kana dhibba caalaa beektaa qabsaa'ota gootummallee san caalaa beekumsallee barumsallee warra digirii uumaa beektaa. Huura keessa yoo deeman san namni nu arguu qabaa hin jenne eenyummaa ofiitiif lolan haa ta'u maa inni wanna kana jedhuu barbaadee fi har'a dhugaadha Eertiraan Oromoo biyya Itoophiyaa keessatti abiyyitu naqee Oromoo
dhaa jirti garuu nafxanyaan eengadda baangaa fudhattee asallaa fi argitee shaashamannee keessatti uummata keenya fixaa turte. Tigreen eengadda amata 27 nu nyaachaa turte ni beeyna. Eenyutu Oromoo firaa eenyutu Oromootti dhiyaataa Oromoon kana wallaalee har'aa qeerroon amata 15 amata 16 ta'u maqaa Oromootiin makiinaan meeqa fe'amee argitee Tigraayitti fe'amu kuni sila ummanni kee kuni ummanni kiyya kuni kan irraa dhalanne kuni sila nama moo horiidhaa ka jedhu anu fi kiyyaafuu of gaafataa jira daandii dhugaadhaatti illee naariniiti. Namni kaayoo nafxanyaan nu jibbinu tuni kaayoo qabdi daandii dhugaa Oromoo balleessinee immiyyee Itoophiyaa gadhaabnatti kaayoo qabdi. Oromoon Itoophiyaa keessattuu abbaa ta'uu dadhabe. Oromiyaa teennas gadhiifnee eengaddu bilisoomne jennee beekta waan biraa nama har'a as gara gallee guyyarraa guyyatti yoo argitee homantaane geemii adda addaa taphannu ani gizee gargarii warra argitee ejjennoo qabu warra wala bilisummaa Oromoo deeggaru kana warra akkama eenyu adda asliifaa yoo laalu waa hedduu seenaa hedduu yaadadha. Warra umrii ofii guutuu qabsoo tanarratti argitee kaayoo hin jijjiiranne kaayoo ofiitirratti du'an. Odoo Oromoon argitee nama 5 Oromoon bar baay'inni lakkaa odoo hin taane namni kaayoo ofii qabatee du'aa jiru nama xiqqaa bar daandii dhugaa lakkooftee qubaan keessaa baata. Kunnin akkuma jiruun isaa rooban jireetti gara na fiigu gara na fiiga gara na fiiga gara na fiiga gara fiiga gara na fiiga nu dhamaasaniitiin Oromoo saba guddaa dhamaasanii har'a odoo qeerroon waraana Tigree dha'uu deemu sun karaa adda bilisummaa Oromoo akka argitee obbo eenyu sheeticha manzumaa baasu Kamaaloo ennoo san woboo san argitee akkasii woboon dabalamanii silaa namni hundi argitee onnee dhaatee dubbataa jecha. Mee fakkeenya as gara gallee haa of laallu Oromoon dubbatuun duratti of laaluu qaba. Ani doktoroota fi xiinxalloota siyaasaa diyaaspooraa keessaa afaan baran kanallee bakka takka hin kennu dhugama siimaati. Bakki ani itti bakka kennu yoomi yoo rabbiin fedhii namaa guute. Waraanni adda bilisummaa Oromoo 5 2 3 haa ta'u yoo isaan ijjennoo ofii kanaan akkana lolan kanatu argitee dhibbarraa 50 onneen godha malee akka Oromootti Oromoon namni qiletti akka dhumnu nu godhe namni Oromoon akka hin jiraanne akka hin dhaabbanne nu godhe nu dhamaase namni har'a jawaar ilma sabaati yes jawaariin jaallanne ilma sabaati qabsaa namni jawaariin nyaate nafxanyaan duratti Oromoodha jecha warri waliin gale sun hundi jala garagalee leencollataa akkuma nama argitee harma muraa aanoliif calii calanqootii fi dhibama qabu deemee achi dhaqee jawaariin achi dhaabee akkuma dhiiga gammadaa gurguratetti jawaariin gurguratee qilintoo galcha ofii kun of miidhee keessaa afaan banaa jira. Maaliif daandii dhugaa kiyya andiinas si kennuuf maaliif na barbaachisa? Maaliif si tuffadha? Maasi waliin dhaabbadhee loluu dhiisetiin Tigraay dhaqee loluu barbaada? Laal Oromoon rakkinni isiin qabdu asi. Kana yoo ati dubbattu dhugaa sirraan fudhatanii holola kijibduun alaattu baay'ate akka Kadir Sa'id Baanuu warra adda addaatti walitti dhufee harka dha'acha. Kanaafin qabsoo keessaa harka fudhadheetiin jiraan mataa kiyya. Akka nama tokkotti. Sumuuni siin kennu. Waraana adda bilisummaa Oromootiin ni kennu. Sumuuni waraana adda bilisummaa Oromoo maa waan fedhan hin taane isaaniif ni kennu. Sani achi wallaahi viishiniin haaromni amma dhufee ka abiyyiin buqqisu yoo amma kan dhufu taate yoo karaa adda bilisummaa Oromootiin hin ta'in sumuuni takkan kennu akkam jettan. Artistoota tokkotti illee hin kennu akkam jettan. Fedhii kiyya. Waan tokkoon si himi. Fayyaada abbaa daamaa kiyya hedduu ulfaadhu galatoome ummata Oromoo kana irra laalin. Ummanni Oromoo kuni akkuma atuu jettu namootuma Oromootu bakka mee hedduutti kukkutatee tanumasaa itti hima. Gandasatti tanumasaa himaa, gandasatti tanumasaa himaa, tanuma namni gandasaa itti himu san dhuga fudhata. Kaayyoon ammoo bakka gandaasanii miti. Kaayyoon bakka sabaa jirti malee. Kaayyoon tagalma geessu tan gartee akka sabassi dhuftu santu tarkaanfata malee ta akka gandassi dhuftu kabajaa sirraa fuutee si xiqqeessuu malee si irrisuu malee nama keessaachis si baasuu malee waan takka bu'aa takka siifiis hin qabdu. Haa ta'uuti ammoo abdiin kutatin. Yeroon yeroo abdii kutatanii miti. Yeroon waan tokko laaluudha qabna namni bilisoome kan mi'aa bilisummaa beeku yoo hara gabrummaadhaa achi deemu taate jireenya isaa dhiiseeti Awurooppaa fi Ameerikaa keessaa deemee biyya isaatiif falmaa jira. Tigiroonni har'aan tan hoggaa asiin biraa yaa'anii biyya isaaniitiif lolan. Awustiraaliyaa deemanii, Ameerikaa deemanii, Awurooppaa deemanii hoggaa lolan. Nuti ilmaan Oromoo kaifiifuu gabrummaa jala jiru ka bilisummaa sanuu dhandhamin kuni maali Tigreen onnee maal nurra qabdee akkasitti deemna.
waan jarri sun gartee nutti hime santu sammuu keessaa nun badinii jechuudha. Silaa kaayyoo ABO'tiin masakamne kaayyoo ABO ganama gartee ifin maxxansine chaabba ABO silaa dhawanne wanni namni nutti himutun takkallee nu tagandaa sun hin dalayduu sin jechuu barbaadeeti. Kana jechuun kiyya abdiis hin kutatin qabsoos godhi. Waraana bilisummaa Oromoo qofaa miti. Nama Oromoo gargar guuruudhaaf amantiidhaan kutaadhaan hadda nu harkisuudhaaf yaada adda addaatiin gartee kaan tokkotaa godhee kaan bareedaa godhu Oromoon tokkonnuus waliin bareednuus waliin qabaannuus waliin dhabnuus waliin gabroomnuus waliin bilisoomnuus waliin ajjannoo akkasii qabadhuutuma itti waa himi if duuba hin deebiinsin jechuu barbaadeeti. Kanaaf ta obboleessa keenya Jawaar Mohaammed ittiin sii deebi'a. Obboleessa keenya ka Jawaar Mohaammed Oromoon nyaachisee caalaa isaatu if nyaachise. Dhugaan jirtuus taana hangamaa gamana namarraan qabu. Kalee isaas arraas kaayyoo bilisummaa Oromoo irraa takkaa gamaa gamanaa sin gorre goruudhaafii sin taa'u. An arraan tana kamaaliitu Jawaar nyaachisee leencoo Jawaar nyaachisee hin jiru. Hin kannu tana. Hin nyaachifne Jawaar kamaalii fi leencoonis Jawaar ifiif if nyaachise. Ifiif if nyaachise. Nama diinni guddifate. Waliin gartee akeeka tokko qabna jee isaan malee namni jiru jee waboon qawwee hiikkachuu abdii amaarrii hidhatu isa kajee galata saasan deebisaniif isaa if nyaachise akka ilma Oromoo tokkotti hidhamuun isaa hedduu na gaddisiisa. Maaliif waan kaleessa godhe san kala xaxa'uu hubachuu isaatiifu hay akka silaa uummanni jaalatuun arraan tana bar Jawaar mana hidhaa san guyyaa lama keessan bulu. Dhugaan jirtuus tana na gaddisiisa baran Jawaar Mohaammed hidhamuun. Dhugumatti qaroo mucaan qaroo Oromoo tokko garuu naman taanee wajjin ijoollee Tigreen guddifatte ijoollee juntaan baanan san awwaadinni kaabaa guddifatte san warra qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessaa turerra amane sanit dhaqe hanga Oromoon isa jaalattu san silaa karaa ABO kana as goree hanga gartee ichi keessa taa'ee falme ABO keessa silaa taa'ee falme carraan tun Jawaariis hin mudattu Oromoodhaas hin mudattu. Dhugaa gamaa gamana hin qabnu isiniin jechuu barbaadeet dhugaa kana ammoo ta'a waan taateef arraan tana ijoolleen inni gartee akkasitti fuudhee bakka san kaa'e harka dho'isisee fi uummata Oromoodhaa OPDO'n harka dho'isifachuu hin dandeessu. Namni akka OPDO'dhaaf harka dhawwan irratti dalage alaa fi keessatti dhiyeesse namni har'a qabnu adda bilisummaa Oromoo dhaaba kana qabnaa dhiisee gartee Lammaa Magarsaatii fi Abiyyi Ahmad qabna namni jee Oromoo akka harka dho'isisu namni taasise Jawaari. Kan achiin qabin ammoo galata isaa fuudhanii Qilixxoo haayan. Haya laal dalagaa gabroonfataan Oromoo irratti hojjete asumarraa achi laali. Silaa Jawaar nugusa gartee Abiyyi olii ta'e silaa galanni isaa deebuu fi irra ture jechuudha. Isaatu bakka san ga'e uummata dila kana wanna godhe silaa arraan tana Jawaar Mohaammed hidhaa jiraachuu baatee galanni san deebi'ee fi Tigreen arraan tana waraana Itoophiyaa akka hubbatti ittiin taphatu akka loonii walitti hin qabdu akka loonii walitti qabdee itti bunti itti dhabamti malee abdiis hin qabdummaa Oromoon garas deemtee loluudhaaf. Kanaaf amma namni gariin hoggaadhaan Dooktor Qoonxar jee Jawaar Mohaammed dura dhaabbadhu waaniin Jawaar jibbu hin jibbu an Jawaar. Obboleeyyan kiyya na hubadhaa hin jibbu jara amantii hin qabne jara diinni leenjifate ito ABO dhiiseeti jara sanit dhaqe gaafa san karaa badi ifiif karaa hin balleesse sila rakkina qabsoo bilisummaa Oromoo keessa mudate san hanga isaan keessa taa'ee falmu ABO keessa taa'ee falme waa hedduu sirreessa jaalalaa fi dhageettii qabuu wajjin waa hedduu tolcha dhaaba kanaawu itti gaafatama Oromoon isa godhate san keessaa deemeeti bara ammaas fagoo hin dhayne dhaabuma Itoophiyaanisti laal dhaaba Itoophiyaanisti dhaaba Mararaan Guddinaatiin hoogganamu Itoophiyaanisti afaan Oromoo olaantummaadhaan haa dalagu kan jiru malee Itoophiyaan haa baddu dhaaba jiru miti. Itoophiyaan ammoo jiraachuun isii Oromoon bulchi Jawaar bulchi Abiyyiin bulchi dhukkuba kaansarii Oromoodhaaf am bulchi ati bulchi Itoophiyaa wanni jaamee deemamu Oromoodhaaf hin taatu. Hanga Itoophiyaan jirtu Oromoon nagayaan harkatti. Hanga Itoophiyaan jirtu Oromoon tasgabbooytee biyya sirra dalagattee bobbaatee galuu hin dandeessu. Kana kaleessaa simaatiin ture ammaa simaatiin jira. Kaaniif ammoo lolli dhaabbachuuf hin taa'u. Ammaan tana jirtu abbaa daama
lola dhaabbachuu hin teenye kanarratti Oromoo dhiyoota waaniin jalqaba gartee jalqabarraa isinitti haasawaa ture takka wanni hafaa jirtu hin jirtu dhuftee jirti. Nama hunda dhaqqabsiisaa isin hin jeetin isin himaa jira gaafasillee. Amaarri mana gurguraa deemaa jira. Kara falmaa qabsoo qawwee hidhatee Oromiyaa keessaa waan qaban abdiis kutachaadha. Hin bitinaa Amaararraa mana qarshi lamaas taatu. Irra deebi'ee wanni niin isin hubachiisu. Amaarri godaansa akka lafti lafa isaan taane waan beekuuf jecha godaansa eegalee jira. Habasharraa mana keenya hin bitinaa manni keenya Gondaritti hin godaanu Goojjamitti Amaaraa wajjin hin godaanu. Noolii dhagartee hanguma noolii nakkanniitii gartee jedheeti baafachuudhaaf gurguru jira. Ani niin jira rabbiin na jiraachisa umrii kanaa kan nuus rabbii. Tokko wal beeyna Harargee fi Arsii fi Baalee fi Shawaa fi Wallaggaas Oromoo tahee kan Amaararraa mana bite. Ani namuma deemee gartee karankaa isaan itti baasan san hundaa'u mana san keessaa gabbaasuu taa'u Oromoo Habasharraa arra mana bite. Niin beekaa simmaas. Na jalaa hin bahanii simmaas. Kanaaf amma kara qabsooti. Karri qabsoodhaa karaa waraana bilisummaa Oromoo tokkicha malee furmaata biraa tokko hin qabnu. Laal waraanni bilisummaa Oromoo Baalee keessattis Harargee keessattis eegalamee jira. Kaayyoo isaatiin. Ta'ammoo gartee ABO tanarratti kana duulaa turaniiti. ABO jechuun uummata Oromoo jechuun bar diinni nuu hime. Oromoo jechuun ABO jechuun bar nuu hime. Uummata gabroome egaa uummata gabrummaaf falmatu. Uummata kana keessaa dhaabni kun as ba'ee bara. Bar ABO'n Tigireen nuu dhalle. Bar Amaarri nuuf hin dhalle. Bar gosoonni biraa nuu dhalle. Gadaameessa Oromtittii keessaa dhaaba gabbayee bara. Isinii galaa? Dadhabinaa fi adeemsa gartee adeemsa keessa nu mudate ani laal karaan tokkichaan jiru kaayyoo bilisummaa Oromoo takkitti ABO. Ka ABO dura dhaabbatu maayyiin isaa hallayyuu. Ni wala boomti. Qaceelloon wal naqaa jiran kalee fi arrafaa xayyaaraan laal walitti hambifachaadhaan jiran harka walitti dhiqachaa jiran akka gaaritti harka walitti dhiqachaa jiran. Haqa Oromootu akkas godhe. Isinii gala haqa Oromoo walitti kaase haa wal nyaattu humna Oromoodhaa nuti warreen diyaaspooraa bakka adda addaa jirru. Ilmaan Oromootiin qawwee fudhadhaa bosona. Bakka hundatti marroo dirribaa, bakka hundatti goollicha dheengee, bakka hundatti sanyii, bakka hundatti goota bobbaas tahaa if qopheessaa. Goota bobbaas Wallaggatti hin eegina. Kibbatti hin eegina. Bakka hundatti ta'uun dirqama nu warra gabroomirra jiru. Saba keenyarraa akkasiin imimmaa naquu dandeenya. Ajjannoo qabaadhaa namni ajjannoo qabaachuu qaba nama ajjannoo qabuutu tarkaanfata. Haala qilleensaa jalan godina. Haalli qilleensaa waa hunda fakkaachuun abdii wal murachiisu. Ammoo akka nuti kara qilleensaa gorree akka bishaan gabata irraa gamaa gamana yaanu barbaada diinni keenyaas. Tana Oromoon irraa guddachuudha qabdi. Akka Tigiree kaatee falmachuudha qabdi. Har'a Amaarri qawwee haa hidhatu ilmi Amaaraa xiqqarraa hanga dullacha amata 80tti qawwee hidhatamuu qabdi jedhanii bahaara bananii fi Amaarri hundi qawwee hidhatee akka Soomaalitti jechuudha. Amaarri hundi qawwee hidhatee Oromoon waan takka harkaan qabdu irraan tan. Furmaanni keenya gaa bakka marroon dirribaa jirutti qawwee hidhattees deemtee qawwee hidhachuu qaba. Kanaaf dhagaye kanaaf qabsaawaa fi wanti abdiin kutatuuti adeemsa keessa wanni wal goone waan guddootu jira. Tan nuti wal goone sanirra tan diinni nu godhuutu irra badduudha. Akkaataa fi adeemsa gartee gabrummaa nurra fidde kana jettee abdii muradhee hin jiini kaayyoon ABO dhugaa ta'uu isi tan irra walii galuu dandeenyu, tan wajjii yaa'uu dandeenyu, tan milkeessuus dandeenyu, tan Abashaas mudhii itti kutuu dandeenyu, tan sirna gabroonfataas ittiin balleessuu dandeenyu kaayyoo bilisummaa Oromoo takkitti qofa eega taatetti tanarratti eega walii galletti abdii kutachuu hin qabdu. Waboo cinaa dhaabbachuudhaan miti bakka Oromoon jirtu hunda dhayxee qooda keessaa fudhachuudha qabdaan siin jaa abbaa daamaa gabaabdutti. Nuti ijaa ta'ee fi wal goonarra taalagaan nu godhu tagabrummaan nu gootu irra baddu siin jechuu barbaade. Okay, asitti jechoota gidee awwala sagalee si dhaggeeffataa ture bakka awwala waajjii tokko irratti poointii wayii bareeda naatu itti achi si dhaabuu fedhe. Warri biyya keessa jiru maqaa mootummaatiin beektaa akka sodaatu karaa Itoophiyaa gora kun immoo akkasumatti argitee qarra irra deemee jiraata.
qulqulluun Oromoo ta'ee jiraata. Achitti illee akkasuma jiraatan. Diyaaspooraa kana keessatti yoo fudhattee ilaaltu bakka Oromoo bakka waan Oromoon barbaaddu hundattuu qooda fudhadhaa bakka jette isa irratti ani ijannoo tokkicha qaba. Ijannoo qabu san tokkicha irratti harka kiyyallee kiishni kiyyallee lubbuun kiyyallee irraan dhaabbatu jedhee murteessee jira. Suni maa inni Oromoo ijannoo qabu Oromoo ofitti amanee eenyummaa ofiitti loluuf of duuban deebi'u. Suni dhuma du'a kiyya. Hagas. Tabiraa immoo Oromoo mataateef hundaafuu jala deemnee gaaddisa isaaniitiin sagalee ta'uu fi hin barbaadullee qoodallee wajjin fudhuu siin jechaadha. Maalii yoonaan jettu siifan hima. Diyaaspooraa kana keessatti hima argina. Walga'iin tokko ka adda bilisummaa Oromoo onnee qulqulluudhaan karaa haqaatiin wanni na baasu sibiila malee hin jiruu jedha. Takka naa jedhimee dubbii taarikaa argita diyaaspooraa kana keessa wajjumaan jirraami. Takka jedhe. Gariin immoo biltsiginnaa lama jedhi. Ka sadaffaa immoo akkanumatti argitee warruma intarneetaa fi miidiyaan argitee Oromoo tokkoomsu Oromoof waa hojjedha jedhu malee hidhadhaa hin jedhu waraanan gargaaru waraana sagalee waraana bilisummaa Oromoo bakka jiruuf irraa sagalee guyyoom takka hafuura isaanii hin dubbatu kanaan jiraataa jecha. Sila maali haga wanni akkanatti argitee bakka 4-5 qoonnu kana wanni Oromoo baasu waliigalatti Oromoo nama hidhate Tigreen miliyoona 5 moo miliyoona haga wayii ka Oromoo gadiituni tokkummaaf waliigaltee qabaatuun kan Itoophiyaa luka takkaan dhaabaa jirtu argaa jirra. Har'a waraanni Oromoo odoo sabni isaa guututti waliin dhaabbate namni biraatuu dhaqee itti wajji hidhatuu isan feesisu sabni isaa waliin dhaabbannaan bakka fedhan cabsee seenaacha. Sabnummaan keenya kun iyyuu hundumtuu waraana bilisummaa Oromoo waliin dhaabbanne. Gariin akkuma siin jedhu san osoo ati asii argitee shoo woboo godhaa jirtu. Kun shoo addaa qaba. Shoo tokkummaa wal beeksisaa, wal garsiisaa, walii humna ta'iinsaa, wal gargaarsaa kata. Waa'ee waraanaan dubbatu, waa'ee hidhannoon dubbatu, waa'ee bilisummaa Oromoo kanaa hin kaasu kun gabaa addaa qabaachaa. Sila qabsoon Oromootun biizinasa moo? Nigdiidha moo? Maalii ka jedhu uummanni Oromoo beekee adda baafatee wanni bu'aa qabu buusillee ta'ee nigdillee ta'ee karaa waraana bilisummaa Oromoo jijjiiruu qabnaadha. Siigalee suuqii chaayinarraa karaa suuqii argitee humna qabdu meeshaa orjinaalii meeshaa bareeda jijjiiruu qabnaadha. Bara baraa argitee homantaan akka reeffatee ta'anii kun ka biraa namatti hima kun ka gantaa namatti hima kun kan hunda keessa dabarreerra Murataa dhugaa keeti. Daba keessa dabarree jiru. Fakkeenya siimaati gaafa Berge Jeneraal Kamaal Galchuu G7 waliin dhaabbate mee seenas ta'inaa kaasa. Jeneraal Kamaal Galchuu maalitti dhaabbatee maalitti jaraan wallabee jedhee jecha wayii gaafannaani. Andi qoonqa andi baandiraa jedheen Biraanuu Naggaa sanuma fudhatu jinnaani biraa deemee hayi. Ana odoo taatee jedhe jecha kiyya siima. Yoo andinnati Itoophiyaa ummata paartii Itoophiyaa waliin dhaabbadde qoonqamaa fi afaan andinnati baandiraa takkitti isaanii sanii waliin deema malee wanni afaan qoonqaa afaan Oromootii fi baandiraa Oromoo itti harkisuuf hin jiru. Akkamitti inni akkanitti waliin dalaguuf barbaade ummanni kun warra argitee harka nu muree harma nu muree abbootii keenya fixee calii calanqoo cil godhee harma muraa anolee fixee immiyyee Itoophiyaa nurra gadhaabe ani qallaalimatti dhaqee xarabbeesaa gubbaa dhaabbadhee immiyyee Oromiyaa biyya Oromiyaatiyya jedhee irratti haasa'uu hin danda'a hin fakkaata narraa fudhatanii anuyyuu doofadha anuu gowwaadhaa kan jedhu ofuma kiyyaa of laalee immiyyee Itoophiyaa jedhee deemuu qabaa ture jedhee murteessechaa. Jechoota reefu waa'ee Jawaar Muhammad Kaafti irratti kanuma fakkaata. Jawween gootummaa ni qaba yes. Ilmu Oromooti yes qulqullu. Qabsaa yes qulqullu. Dogoggorri dalagame eessa? Xiinxalla siyaasaa barumsa barate barumsa namni kun nama addunyaa Afrikaa Oromoo taree Oromoo biyya Afrikaa fi yookiin siyaasaa addunyaa hunda xiinxallu namni kun. Itoophiyaan tuni sirna akkamiin gad dhaabbatte sirni kun sirna haasawaan yookiin dhiifama walii godhuudhaan warri gabroome deebi'ee abbaa biyyaa ta'uudhaan mirkaneessuu ni danda'ama jedhee sila xiinxalluu yaadaa qabaachuu qabaa ture sila. Maaltu dhufe? Abiyyis lamma Oromoo kunis Oromoo hunduu Oromoo ibbidiyoon kaleessa argitee bakka Tigraayin Oromoo fixillee Oromoo hundi walitti dacha'ee sirba addaa tokko gad dhufee obboleessoo. Kan sakkarre hunda sakkarsiisanii sheekotallee sakkarsiisanii hundi abiyyiin nabiyyii goone a'uudhu billaahi al-aziim mina sheeyxaanir rajiim. Nabiyyi Rabbi ilma namatti gaddeebifne namicha fuudhanii akka ta'anii namichi gaafa kaanii
Oromiyaa sanillee waraanni sunillee hiikkatuu qaba akkuma waliin dhageenne sanii wanna hundaa lafa kennee Itoophiyaan darajaa kanaan Jawaar nyaattee jecha. Namni Oromoof qabsaa'u akka tuubaantu yoo garaa hidhannoo akka argitee waraanni itti zinnaara ofii hidhatutti Oromoof Oromiyaaf qabsaa taanan kama ka Itoophiyaa gaa manni sa'u wannoo godhu waliin haasa'uun isan feesisu. Itoophiyaan humnaan dhufte sibiilaan ofirraa gombisuu qaban silaa akka liibaan waaqoo jedhu san yoo taate garuu amma maaltu dhufe beektoota ati argitu kana hunda warra amma argitee as garagalee amma sabboonaa ta'anii Itoophiyaatti quba qaban kana hunda yoo argitu warruma kaleessa argitee Finfinnee galanii 4 kiiloo keessaa viidiyoodhaan nutti iyyaa turan Oromoo bulcha Oromiyaa bulcha nuun jedhaa turan keessa jecha ummanni obboleessa kiyya nafxanyaan nurra ejjennoo qabdi yaa murataa keenatti aariin jech kanan jedha nurra ejjennoo qabdi lafa immiyyee mililikii isaanii san Oromiyaan hin jirtu immiyyee mililik deebisnee ijaarraa yaada kana abbaa fira yoo dhaqan Itoophiyaadhaati Itoophiyaa Amaariyaatti chilaalle si jedhan bar anaa afaan Amaariyyaan beey Oromummaa kanarraa fuudhu ejjennoo isaanii si garsiisan jechuudha. Biddeena odoo hulbanni jiru odoo marqi jiru odoo nyaanni Oromoo jiru nyaata Oromoo dhiistee nyaata nafxanyaa dhayitee cibsii nyaadhattee dhayita jecha. Kana hundamaa inni Oromoo dammaqi kan argitee artistoonni warra akka nuwo gobanaa fa'a Alii Birraa fa'a duraan jedhaa turan suni jedhanii keessa dabartan sun sila akka quraanatti irra deebi'ee Oromoon kanarraa akka baratuu qabu amma haarawatti gad dhufee maaltu dhufe tokkummaa artistoonni keenya jette bakkaan kenna hayyootii hedduu gannuu ba'e hayyootii maaltu gannuu ba'e obboleessu hayyootiin hundi gantuu taate warra waraana bilisummaa Oromoo waraanni kunniin warra argitee ittiin quufne Itoophiyaatti hin quufnetu iyyuu rabbiin nu baraaruuf akka baaqelaa argitee hin bilchaanne warra bilchoofne warra lakkii nu Itoophiyaatti amanna jedhee rabbiin Oromiyaa isaan keessa dambisee Oromoof tana lafa kaa'ee jecha. Amma namni jira kana tukkisiisu deemu. Abbadamaa fi wanta kansii magaalaa Toobii. Naafi ati akka dhuunfatti yoo ka wal dhabnu taate alaguma fa gammachiifna malee wanni biraa bu'aan harkan nu takka illee hin jirtu. Ammoo mee waa'ee Kamal ka jette ka gaafa sanii ani gaafa saniis Kamal kana gaafa isin harka dhoytaniif saniis abooti gireen leenjisee jeetumaan dura dhaabbachaa ture akkasuma akkasii miti. Warri ijjan barabba warri ijjannoo waraana bilisummaa Oromoo barsiifiin hima akkasuma akkasii mitiin siin jedhe. Si qofa bichaami warri ijjannoo waraana bilisummaa Oromoo qabu argitee warri akka bara bareefu sidhaa aslii saba. Dhaabbu siifiin itti deemu jira bara. Hayachi as deemaa ji'attiin isin bilisoomsa jee bar namoota hedduutu adda bilisummaa Oromoo kana dhiisee namoota hedduun kaarrallee adda bilisummaa Oromoo keessatti aangoo qaban jijjiirama ji'aan kana keessa nu bilisoomsa jaanii hedduudhaatu jala kutee akkasumatti immoo sallayyaa seenne jaanii dafanii jalaa deebi'anii hedduudhaatu jira maqaa dha'uu hin barbaadu malee taakka ji. Bara san keessatti hangasatti Kamaalis nama hedduu shawwate. Ammoo anaas tahisiis tahi habashaan dheengee yoo naafii qabee nu leenjise wanni naafii ati quba laannuu fi shubbifnu ta habashaa malee ta Oromoo tana namarraa cufa. Namni habashaan leenjise kun jara ta'e amala tokkoon irratti arga. Namni habashaan leenjise kun waa'ee sabasaa dubbachuu numan beeku waa'uma habashaa malee waa'ee habashaa qofa rabbiin saniin irraa bananna fakkaatti. Saba isaa kana waan dagachiisuun ni falammoo ni falaniitu adda baafachuu dadhabee bakka sana waan isin ajaa'ibsiisu keessa. Kanaaf haya gaafa san jedhee deeme ammaan tana inuma ka inni maan tana bira jiru hin jedhe. Ka ammaan tana inni bira jiru kuni bar kanuma minilik du'e sanuu ni jira hin duunee ni xawaafe malee jee siidaa tolchee gaaba miliyoona meeqa maallaqatti baasee warqiidhaan mana mootummaa keessa nu kaa'ee bira dhaqe laalammaas. Jaalle Kamaal keenya sun hin baane. Fagoon dhayinimmaas. Ani gaafa sanuu beeka. Annaas taatee abbaa daamaatis taatee leenjii mooraa habashaa seennaan ni xaaramuun keenya ni jabaatti. Yaa Rabbi baguma rabbiin mooraa habashaa na naqee gartee achitti leenjii nan fudhachiisini hanganumaan rabbii kiyya galata galfadha alhamdulillaahi. Buna habashaa wajjin dhuyne. Mindinnawii sin beeku hanguma sareen ganda keenyaa beektu takkaan dhagaya malee. Duuba ilmaan Oromoodhaa naafi ilmaan Arsii naafi ilmaan Wallaggaa. Egaa Shawaa fi Arsii, Shawaa fi Booran wal nyaachisuu fi wal jibbisiisuun sagantuma habashaan Oromoo irra durumaa uumamaan lafa kaayyate. Nuutu duubarraa dammaquu dhabe. Uummata nu nyaacha
Yoo amaarri yoo nurraa callisee waan silaa ni qabna waan silaa kan nutti kannine innummaan nurraa callisee nagaa yaanaa taa'u hangas qofa itti hangas yaaddi Oromoon jechuudha. Akkas ta'uun silaa nurra hin turre. Kana gabrummaan nu mudee jenneetuma irra tarkaanfanna. Abbaa Daamaa ammaan tana mee waa hundaa waa dhiifnu osoo beeynuu tagartee boltii qayyaa jette san taaneetuma haa dabarru kaayyoon qabannu takkittiin kaayyoo ABO malee furmaanni biraa akka hin jirre. Uummanni Oromootis beeka diinninis beeka. Arraan tana ibiddi kun ni dhaama tasuman dhaama. Amaarri xiqqarraa hanga dullachatti qawwee hidhachaadha. Oromoon tana booda qawwee barbaaddachuudhaa deemu. Maallayni OMN jedhee Ameerikaa Awurooppaa jinnii tana keessaa bee kan gartee baankii Itoophiyaa gale san silaa arraan tana qawwee hidhachiise. Bar hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo joormaammat ture. Egaa maallaqa xiqqaadhaa miliyoonota meeqa wanni akkaawuntuma sanin naqamaa ture. Qilleensa bilisoomsina bilisoomni waa hedduudhaatu haasawame. Hin dubbannummaan tana jenneetu usna malee obboleessa keenya. Bar waa hedduudhaan miidhamne. Hedduutu nu fakkaatee Oromoo tana miidhe. Oromoon qaama isiitiin miidhamte. Dhalama isiitu isii miidhe. Ammoo sila akkas ta'uun nurra hin turre. Hayya. Ilmaan Maqalee ilmaan Eertiraa biyya isaanii muratanii Oromiyaan Itoophiyaa irraa hin muramtu. Itoophiyaa keessaan furmaata gartee Oromoon keessatti ifa gartu. Hayya. Raddaatiidha taana namni jedhee waa meeqa jedhe nuti raddaatiin tollee Oromiyaa irratti. Bar shufeerri Oromiyaadhaa Oromoo ta'uu qaba. Kan makiinaa Oromoo oofu, kan baabura Oromoo oofu, kan xayyaara Oromoo oofu Oromoo ta'uu qabaa bar. Hayya. Shufeerummaa dhabnu raddaatummaan dhabnu nama jedhanii. Kaayyoon teenya hanga sadarkaa saniin lakkaawamti ichi dhaabbatti raddaatummaa irratti. Tana tanii nan ditu ta'a. Ammasiin dhageessisuu dandeechuuf hin jeegartee. Raddaatii yoo dadhabame raddaatii ta'uu dandeenya. Raddaatii ta'uu qabna. Abadan. Hoggaasanis kan ajaju kabiraati nuti meeshuma isaa taanaa jechuudha malee maanaa biraa takka hin qabu. Waa hedduudha. Hin fakkaannu bakka hunda deemne ani Wallagga dhaqu Wallaggan fakkaadhu akkanumatti hin haasawu. Arsii dhaqu Arsiin fakkaadhu akkanumatti hin haasawu. Harargee dhaqu Harargeen fakkaadhu akkanumatti hin haasawu. Akki kiyya sun akkami akka kaayyoon ABO irraa teetutti hin haasawu. Oromummaa kiyyaan dhaadadhe Oromummaa osoo gandummaa gosummaa gartee maalii hin taane Oromummaadha hin dubbadhu. Quuqaa kiyya firraa buqqaasa. Kanaaf namni nu galaafate akkuma mukni jedhe sani ammoo waa hundaa'uu hayni Oromoo kuni walleenuu rabbiitu oofaa jira beektanii hayni Oromoo kuni deemee karaa qabachaa jira. Yoo gartee akka amma Amaarri gartee gandaan wal hidhachiisaa jiru kanatti dubbiin ammaan tana gosa deebite. Itoophiyaan baanan gosa deebite. Gosa jechuun san maal jechuudha? Addaan isinii baasa bakka tanaas dhaggeeffadha. Itoophiyaan gosa deebitee jirti ammaan tana. Akka Amaarri kalee labsetti namni Amaaraa xiqqarraa hanga dullacha qawwee hidhadhaa. Amaarri gosa takka. Oromoonis gosa takka. Gosummaan nuti oofuu qabnu ta Oromummaa. Arsii gosa gartee afran qalloo gosa maccaaf tuulama osoo hin taane gosa Oromoodhaati ta ammaan tana nuuf barbaachiftu. Gosa naafi atis gosa naafi gartee Wallagginis gosa naafi Booranninis nuu gosa takkaa nuu ibidda takkaati. Amaarrinis arraan tana ibidda tokko. Tigreenis ibidda takka. Ibidda kanaatu ibidda walii shiduudhaa ta'a. Amma ibidda daabashootaa lamaantu wal gubu jira. Nutis nuuf as deemti gaafa gubanii wal fixanii. Kanaafuu qawweedhaan if qopheessuu qabdi Oromoon. Gosti tiyya Oromtichi bahaadhiyatti kaabaa kibbatti kan kiristaanaa kan islaamaa kan waaqeffataa hidhachuudha qaba dhoohisee qawwees bitee warreen mootummaa Itoophiyaa keessatti dhalaan Oromoo ta'e ha qawwee fannifatees kaabadha hixaniin du'inaa lola Amaaraaf dirmachuu warra harma nu mure. Waan kana yeroo hedduu irra deebi'eetiin dubbachaa ture. Nama dubartii teenya harma muree dhayxanii lolina. Habashaan hundi habashuma. Amaaraatu dubartii teenya harma mure. Dhiira teenya cidhaanitti bishaan rarraasan. Dhalti Oromoo ja'amtu tun haa badduu haa naaftuu jechuudhaaf. Isinii gala Oromoo. Kanaaf sheer godhaa dhaqqabsiisaa Oromoon hin lolinaaf habashaadhaaf dirmachuus hin dhaqina. Bakka hirtaniin bosona seena. Ijoolleen teenya takaraa affardhayti.
ta maqaa Oromoo ta afaan Oromoo dubbattu abiyyiin ichi geesse taan pappacaatee hanga ammaa miilaan yaa'aa jirti. Lafa gartee volkaanoo jaanii ibidda gartee dachii keessaa ka'u kana oowwaa fi kaan qoonqoon beelti dheebuun ichi fixaa jirti warra rasaasarraa hafellee ichirraa baqatanii jechuudha. Mee osoo Oromiyaa keessaan bahin lafa gartee osoo gartee beeltii isaan hin qabne bishaan bakka hundaa dhugaa muka Oromiyaa kana nyaachaadhaan jiraatan irraa maaliif duraanumaa bahan? Kunis adaba. Adabaaf rabbiin isaan ichi geesse. Tana booda ilmaan Oromoo kanafan akka Oromiyaa keessaa bahanii lafa Amaaraa dhaqanii Amaaraaf namni Amaaraaf irra dirmachuu dhaqe. Namni Amaaraaf irraan tana gartee qawwee fuudhee kara gartee Habashaa kaanitti rasaasachi dhahe. Ani seenaa harmamuraa aanoleetii fi seenaa calii calanqoo dhumaatii Oromoota keenya kan walloo kan Habashaan dhabamsiisaa ture san nuufaara yoomsanii akkasumatti hin fudha jechuudha waan biraat akkatti hin fudha. Gabaabdutti. Deebi'a kara qabsoo bilisummaa Oromoo hedduu galatoomi abbaa daamaa kiyya wal garra hundaafuu jajjabaadhaan isiniin jechuu barbaada. Nuti qabsoon teenya hanga xumuratti hanga ummanni Oromoo jirutti ABO'dha dhabamsiifnaa fi balleessinaa hanga ABO'n jirutti Habashaanis nagaya harkata hanga Habashaan jirutti Oromoonis nagaya harkatti tana jala sararree namuutuufitti himuudha qaba. Maal jettee juntaa eenyu fekkeruu kabbade juntaan eenyu gaa juntaan eenyu juntaan keessan maamii ofiyyaa juntaa ummanni ja'an kun bara nuti awwaannisa beeyna awwaannisoota keessan kakara kaabaa san baanta awwaannisoonni keessan kakara kaabaa wala fuufaa gaa maalii walitti jirtaniini harka walitti dhiqaddaa gajeellotti. Kanaaf ilmaan Oromoo qawwee bitachuu fi hidhannoo fi qopheessaa jarri hidhatee jira. Jarri haa wal xuruursan ati immoo qophaa'uudha qabda ammaan tan. Ambogo abshir amin walumaanuu rabbi umrii nu haa dheeressu waliin tolla. Shawaa tahi Wallagga Boorana tahi Arsii Baale tahi Jimma Elbaabur tahi hugam gofa nuti Oromoon gosa takka. Gosummaan amma booda gartee ittiin wal qoonnu gosa Amaaraatii fi gosa Oromoo. Gosa Tigreetii fi gosa Oromoo. Sani malee Oromoo gosa qoonnaan hin jirtu kan Kiristaanaa kan Islaamaa kan Waaqeffataa gosa takka nuti. Ummata gabrummaa jala jirru tana fudhadha tana walitti hima tana walii dabarsa. Tanaanii adda nu fageessanii biyya teenya irratti qabeenya keenya irratti abbaa ta'anii umrii dheeratanii turan tana booda umrii dheeratanii turuun hin danda'amu isiniin jechuu barbaadeef. Kadir Harargee gurbaa Kadir mee jirta yoon seeda mee Kadir mee Kadir aficha gaa barbaade mee maqaa keetiin barbaadu jira. Mee haya mee ol bahi sitti ergeetiin jira yaa'u sitti ergeetiin jira ol bahi maal jechuu barbaadde waan silaa kannattu kannadhu ammoo an ol baateetuma phiiphii natti hin faarsin dhiyaadhuu siin jee phiiphii taatu fagaadhu sitti ergeetiin jira haya siif hin taaneen se'a siif qabamuu hin dandeenya kanaaf ilmaan ayyaa qawwee Amaarri har'a hidhachaa jiru ollaa Baalees Harargeenis Soomaalitti fidaa maallaqa isinii kanneen aja'anii hidhachiisa. Soomaaliin dachii jala urtee isinii fiddi qawwee. Namuutu ol gaala isinii kanneen ajannaaniin Soomaaliin kilaash fiddee qee duratti isin hidhachiifti. Taanis karaa jabuutiin jirtus qawwee bitadhaa hidhadhaa. Tan karaa kaabaa jirtus juntaan nuti firaas nuun ta'u. Naaf hin dhufne taasitti ergee gaabbolee isaan karaa kijaan duuba maalaa godhu. Laal yaaboo sabboontuu wallottiin ergeessa mee'us sabboontuu walloo. Haya Khadiir amma laali amma haya unoo biringi Khadiir Harargee gurbaa Oromoo on ka okay kunoo laal sitti erge boleessu. Yoga Khadiitu taate walleenuu wanta fiyyaa fi keetiitu hedduu walitti wannan jenneen se'aati sitti erge
sitti ergee ilaali maan tana ammallee sitti hin dhufne duraan wantiidhaan seera fireendumma walitti hin qabne tanaaf didamanatti fakkaataa hidhachuu bichaatu nama baasaa hay maali duuba wanni nama baasu gaa fawaaz maaltu nama baasa obboleessu hidhachuu qofaan nama baasaa maaltu nama baasa Abdul Jawad Jamal Abdul Jawad Jamal mee maqaa keetiis barbaaduu dhiiroo jira Abdul Jawad Jamal kun Abdul Jawad ayya mee abichoo Qadir kanaan kun ommaa sitti as deebisa haya Qadir laalimma no answer from live awatiin kaafto wantiidha haya Abdul Jawad ilaalammaas Abdul Jawad arkeetiin jira haya Abdul Jawad no answer Abdul Jawad keetiis waan dalaguun seebu warra fireendummaa walitti hin qabne natti fakkaata dhiifamaa wajjiin san didana fakkaatti warra koonfaarmii waliin godhin didanatti fakkaatti saniifuu waan hin godhun qabu duuba gabaabduudhatti waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh shaggar caffee araara yaaddu sabboonaa ilmaa ayyaa yaaddu wanni nama baasu mataa keessa dhahuudha laalammaan tana Oromoon akkuma reefu isiniin jedhe akka Oromotti bakka hundatti bakka jirtan hundatti gurmaahu yoo amaarri qawwee isinitti hidhaes bosonaan seenu silattuu maaliif du'aaf si oofan akka ati duutuuf akka dhiiga isaaniif gannaytuuf lakki lafa amaara dhiiga gadi naqu lakki lafa Tigreetti dhaqee dhiiga gadi naqu lafa amaaraaf duulee wannan ta'u yoo dirqiidhaan qawwee si kannan Oromoodhaaf loltee du'uudha qabu Oromoodhaaf loltee maqaa bareedaa seenaa bareedaa galmeeffachuu qabu eega duuti ta'e hin oolle baran tana taniin jiru qawwee si kannaniimi itti garagalchuu maaltu si didi qawween isaan si fannisan karaa amaaraa maa deebi'uu diddi bargalatatti hin qabduchi dhaqaniisi lafa dhoowwaa fi beelaan duuta inumaa qawwee qofaa miti egaa michuu naaf ergeette mee michuu kanaan laala mee michuu abicho siifiin ergaa mee duuba maqaan kee isa jira yaaboo way michuu baay'een qaba kunoo argaa michuu mee aya michuu kunoo sitti ergee keekunni fudhatama arkeetiin jira keekunni fudhatama sitti ergeetiin jira kajara kaaniin dide ammoo duuba arraan tana jabaadha ammoo haasi boo sitti ergeetiin jira michuu waa dubartii taatu waa dhiira taatu ammoo sin beeku waan ati taate hunoo murtee jirtira diqileen sin mureegaa duraanuu dubbachuu sodaattanatti fakkaata hundaafu gabaabduudhatti Oromoon karaan isiin qabdu karaan tokkichi waraana bilisummaa Oromooti gabaabduudhatti Oromoon dhaaba isii kan dhugaa adda bilisummaa Oromoo qabdi adda bilisummaa Oromoodha diinni immoo nama jibbisiisuu fi nama qubatti laachisuu fi nama maal goosisuu irratti bara meeqa nurra dalagaa ture wanni san ammoo waan sobaati maaliif daawit jibbii maal jibbii akkana ta'e maal jibbii daawit yoo miseensa adda bilisummaa Oromoo ta'e malee dhaabaa miti dhaaba adda bilisummaa Oromooti miti yoo gaafatama dhaaba adda bilisummaa Oromoo kan ta'u ta'e sababa daawwitiin dhaabaa ofii kaayyoo bilisummaa Oromoodhaa jibbuu irra duuluudhaa miti hangas takka laal sammuu teenya nu hubatee nu gowwoomsaa jettu diinne namaaf jennee kaayyoo bilisummaa Oromoo dura dhaabbachuu hin qabnu namuu itti dhufa kaayyoo irraa deemaasi kaayyoon tun tan sabaati waan sabaa nama tokkoof jecha jibbuun tasuma hin barbaachisu kaayyoo saba keenya kanaa tan alagaan jibbu barsilaa waan habashaan jibbu jaalachuudha qabna akkanumattuu ni beeyna waan habashaan jibbu faallaa habashaa deemuudhaaf nuti abaa'oo ta'uu qabna habashaan eenyu jibbu habashaan wanni inni jibbu adda bilisummaa Oromoodhaa jibbu kaayyoo bilisummaa Oromoodhaa jibbu
Maaliif kaayyoo bilisummaa Oromoo tanaatu ta Oromoo milkeessitu ta isaaniif kasaaraati waan taateef jecha. Tan isaan itti gaddan ta Itoophiyaan isaanii itti baddu tan Oromoon itti milkooytu tan sirni gadaa Oromoodhaa itti deebi'u waan taateef jecha. Saniifi kan kaayyoo bilisummaa Oromoodhaa tiifi uummata Oromoo wanni jibbanii. Faallaa duuba nuti Habashaa yoo kan deemnu taate waan Habashaan jibbu jaalachuudha qabna. Habashaan ABO'n fedhuuni wayiifuu ABO jibbe nutis Habashaa wajjiin ABO jibbuu qabnu yoo Oromoo taane ABO jaalachuu qabnaa ifin jechuu qaba. Waan alagaan nu gammaysu bar numaa hin barbaachisu. Dabballeen biraa irra tasuma nu barbaachisu bar. Nu barbaachisu bar. Hay hoggaa Oromoon anarraan tana ilmaan argeet ish bar inni Wallaggaa kun akkana si godhee akkana Harargee tana tuffatee Harargee tanaaf bakkan kannu je'ee na dammayse. Akkana na dammayse kun beekee Habashaadha. Inni yoo maaliif naa deemare? Haya bar ilmi Arsii kun akkanaati Arsiidhaa fi maaleen akkana bar Wallaggaa fi Arsiinis akkanatti aangoo irratti akkana wal godhanii isaanii bakka jara keenya hin dhagayina waan akkasiisan. Hin dhagayina. Tasuman dhagayina. Ibsaa dagaa hayyeesiifiin kan na ibsaa ta'e. Tasuman dhagayina waan san. Ittiin nu balleessu, ittiin nu dhamaasu. Egaa nu kawaliiti. Akkamin namni Arsii balaaleeffadhu, Arsii arrabsi, Wallagga jibbinaan ja'a Habashaan Itoophiyaan isaa wajji jaaladhaa duuba. Isa lafatiyya dhufee lafatiyya tana. Egaa lafateenya Oromiyaa tana Habashaadhaa yaaminaan jiru. Oromiyaan biyya Oromootii jennee biyya teenya osoo nuti jennu Oromiyaa sannaayyamaa Itoophiyaa jaanu jechuun jira bara. Itoophiyaan akka ta'u Oromoon ta'e waan beekuuf jecha. Nama waan keessan kiyya jiitii naayyaamii keessaatii naayyaamii jiruun yaada isaa fudhadhee deemaanii. Mee dubbii tana gallaalaa Oromoo. Waan keenya Amaaraan akka yaamamutti Amaarri kiyyaa jaatii naayyaamaa keessan kun ammoo diinaa jibbaadhaa nama nuun jiru bara. Kanaaf gochaan isaan nu godhanu nu dammaysuudha qabdii har'aan tana qabsoo tanaaf nu kakaasuu qabdii tanaafiin isiniin jaa jechuudha. Oromiyaa teessan jibbaatii Itoophiyaan hojii jaaladhaa Itoophiyaa tana naatu roddaa nyaadhaa. Itoophiyaan Oromoon keessaan furmaata harkattu tasuma hin jirtu. Itoophiyaan tammoo Oromoon itti baddu yoo ha jiraattu taate. Isinii galee? Kanaaf mee ibsaa dagaa way maqaa ibsaa dagaa. Ibsaa sitti ergeetiin jira. Sitti ergeetiin jira yoo akka michuutti atiis. Michuu mucaa adaabbaa yoo akkasatti wanni jechuu baatte sitti ergeetiin jira. Kaafadhu. Kanaaf ilmaan ayyaa hundaafuu gochaan haasawni Habasharraa dhageenye gochuma isaanii fakkaata xumurri isaa sanumata. Waan gaarii Habashaan nuuf hin himu waanuma nu miidhu malee faallaa dubbii isaa yaa'uudha qabna nuti Oromoon faallaa walii yaa'uu dhiifne nuti Oromoon kaayyoo ittiin masakamuu qabnu tan Oromoo tana gartee humneessitu cimsitu lolchiftu kaayyoo ABO jabeessinee jalatti hiriiru kan hin beeynes wal barsiisu. Kanaan isinii dhaama yeroo hunda. Dinginuma jaagaasitti ergeetiin jira ibsaa keenya wanni hin godhu tabiraa takka illee hin jirtu kutame osoo ati hin qabin jechuudha. Hundaafuu gabaabduudhatti Oromoon lolaafif qopheessaa jarri xiqqaa guddaan hidhate wal hidhachiisan Oromoo si qofaatu qawwee hin qabne sibiila ittiin sijjeessan sibiila ittiin reefka kee walirra tuulan hidhatan Tigireen cabsii as dhufi siif deemti Amaarri cabsii as deebii siif deema si Khajara kana hundaa'uu shappeeyyuudhaa taa'u yoo amma fitti uste dhaamsa kiyya kun. Loluu baannuus dhumumaaf teenya kabajaan teenya Habashaa biratti hin jirtu isiniin jechuu barbaade ilmaan ayyaa.
falmachuu qabna waboo cinaa dhaabbanne falmachuu qabna goota bobbaas falmachuu qabna marroo dirribaa falmachuu qabna leenca keenya leenca bosonaa qabsaa'ota keenya kan bosona jiran kibba oromiyaa dhiha oromiyaa bahaa fi jiddu galeessa bakka hundaa waboon ifijaareeti daraaraadhaa deemaa jira saba keenya keessaa fi lafa teenya keessa. Lafa teenya keessatti abbaan fedhe nu cabsuu hin danda'u. Kilaashiin taankii hiikanna. Gurmooyinee cimnaan taankii fi madaafni waraana lafa ohumaan godhu xayyaara jii kan nama xuruursu kilaashii dhadha. Kan qawwee meeshaa gurguddaa saniis fidu kilaashii dhadha. Oromiyaa takka magaalaa seennaan turaab goona lafti teenya nuufis laal mishigii baanan nuti daannoo jannaani mishigii baanan sani Oromiyaan nuuf Oromoodhaaf. Takkaawuu dahannoo qabsaa'otaati Oromiyaan guututti Oromoodhaaf. Nama biraatiif tasuma dahannoo ta'uu hin qabdu. Wanni Tigireen itti waraana Abiyyi cabsite bari lafa isaaniitii fi haqa isaaniitii fi biyya isaanii keessa dhaqanii lolaniini. Humna xiqqoo feete biyya nabii keessatti deemanii humni guddoonni cabsanaan hin danda'amtu fakkii tanaa isiniif taatu. Abbaan fedhe nu cabsuu hin danda'u. Oromiyaa irratti duriis nuu wal cabse. Latee sattawwaa waliin dhawan malee namni cabsuu hin danda'u waliin cabsan malee. Oromoo waliin cabsaa turan. Kanaaf waan kana hundarraa baraaramuudhaaf kaayyoo ABO qabadhaadha isiniin jeemi. Kan lammaffaa Habashaa kheyruman wuyma jettanii wajjuman haasawinaa irraayis waan dhagayinaa. Maallaqa waan akkanaatiin isinii godhaa badhaasa akkanaatiin isinii qaba yoo Habashaan jee irraan dhagayinaa badhaasa san dhukkubaa keessa jira. Itti milkooynu itti kasaarra malee. Bitamuun xiqqeenya. Nama nun geenyeen. Yaa ilmaan ayyaa yaa ilmaan Oromoo mi'aa bilisummaa tana namni silaa guyyaa tokko dhandhamneetu magarree hoggaasani sila waan silaa jennu jala takka yoo bilisoomne nutuu deebinee lammadan gabroomnuuti. Mee bilisummaa tana arkuudhaaf Habashaa tanaaf hin bitaminaa Habashaa wajjin hin haasawinaa saahibaas hin godhatinaa. Waan kheyrii waan irraan dhaalleef jecha waan milki saahibni jallaan halla jala mageessaa jennaa miilutuu if keessatti dhalaas ta'e dhiiraas ta'e saahibni badduun baduma si geessa. Habashaa saahibuunis ibsi jibbisiifti malee waan bareedduun inni nuu himu hin jiru. Afaan Amaaraa gartee indazii afaan Amaaraa afaan sareeti. Warri itti fayyadamtan Oromoos ta'ee dhiisaafirraa afaan keessan bareedaa akkan ittiin wal dhageenyu kana fayyadama. Wanni afaan Amaaraatiin nuu hima warra dhukkubni gartee HIV inumaa HIV biyya faranjii tanatti dawaa harkateeti gartee bitaa namni inni irraan kaayyanneeti kaansar baanan sana. Hadawaa hangaammaa ittiin argamini afaan isaaniitis nuuf afaan akkasiitii hin dagatina. Nama afaan kee jibbu afaan isaatis laal Oromoo nuti gabrummaan tuni hedduu nu miite. Hedduu nu miite. Sirba isaanii caqasna afaan isaanii dubban. Ummata afaan keenya dhageettiin feene. Yagaallaa quwaan nama nuun jiru. Aadaa isaanii jibbine afaan isaanii jibbine akka isaan afaan keenya jibbanitti maaliifi ni jibbinaa hoggaan isiniin jiru isaanii afaan nama biraa jibbaadhaa miti aadaa nama biraa jibbaadhaa miti aadaa warra nu gabroomsee afaan warra nu gabroomsee jaalachuu hin qabu maaliif isaantu keenya jibbagaa nama si jibbe jibbuudha qabdaa miire nama si jeesu ajjeesuudha qabdaa miire bartaana silaayee kanaaf haalli bareedaan ammaan tana jiru qabsoo irratti wal hiriirsinee waraanni bilisummaa Oromoo ji'aa hundaan gurmuu ajaa'ibaatii fi qabsoo itti funiinsuudhaaf yeroo gabaabduu keessa waan bareedduu dhagahuudhaaf teessanii jarri baanan ka awwaannisni kaabaa kajuuttaa jedhanii fi warreen ammaan tana phiiphiidhaan hoogganaman kunis ilkee walin rigachaadhaa jiranii wal haxaawaadhaa jiran wal gabaabsaadhaa jiran haatti fufan Oromoon keessaa qoodan fudhatina. Dhaama wal dhageessisa waliif dabarsa qawwee bitadhaa amaarri xiqqarraa hanga guddatti qawwee hidhate qawween furmaata Oromoodhaaf kalee isaas qawweedhaan gabroomne qawweedhaatu namaa gannu godhe qawwee dhabu meesha maleeyyii ta'uu keenya
nama tokkootu nama dhibba Oromoodhaa waan qawween qabneef jecha akka loonitti oofee mana hidhan akka fedhe godha. Saniif qawween murteessituudha. Namni dhibbisan silaa qawwee harkaa qabaate namni tokkichaan sun akka loonitti bobbaaseen oofu. Hangasumaan isinit dhaammadha. Yeroo biraa walitti deebina. Nagayaan naa jiraadhaa. Injifannoon ta'a abbaa dalagateeti. Oromiyaan ni bilisoomti. Oromiyaan ni walaboomti. Uummanni Oromootis ni bilisooma. Jabaadhaa jajjabaadhaa. Nagayaan naa turaan isiniin jaa. Maayirra sirba reefuu karatti dhaabe kana naa dhaggeeffadhaa. Kanaaniin xumuraa jechu. Yeey taate moon taane dubbiin.
Ilma raja nagaan natura ani sama karogiitiin deemuudha deema yeroo biraa wal garra jabaadha ni injifanna abbaan aqaani mo'aa injifannoon ta'u uummata Oromooti injifannoon ta'a abbaa hojjeteeti maas hojjechuudha qabna isiniin jechuu barbaadeeti akkasin naa jiraadhaa gaa nagaatti isiniin jaaladha Oromoo hundaa'u ilmaan ayyaa ilmaan gosa xiyyaa kan bahaadhiyaa kan kaabaa kibbaa nagaan natura wal jabeessa alagaan jaalatinaa ifii wal jaaladha faallaa alagaadhaa deemaa yeroo hundaa'u